Rakkoon baay'ee keenya AI gaafa jedhamu dursee sammuutti kan dhufu ChatGPT'dha. ChatGPT'n AI baay'ee salphaa. AI waan aga ammaatti ba'an kanneen akka Gemini, ChatGPT, Grok, DeepSeek, POM isaan kuni AI gaaffii deebisuudhaaf duwwaa. Like maatii wayii gaafatta scriptii wayii si barreessa malee taaskiiwwan gurguddaa ta'anii hojjechuu hin danda'an jechuudha. AI'n amma dhufe kun gaaffii deebisuurra kan darbee taaskiiwwan gurguddaa kanneen akka websaayitii hojjechuu, mobile app hojjechuu, PDF hojjechuu, okay, PowerPoint hojjechuu, portfolio hojjechuu, game hojjechuu danda'u AI baay'ee advanced ta'e yeroo ammaa kanatti dhufe jira jechuudha guys. Akkasumallee AI'n kun lafa sin jirretti fakkeenyaaf Gmail keessan AI kana walitti hiitanii gaafa Gmail keessan gubbaatti email isiniif ergamu, email keessaniif deebii kennuu danda'u jechuudha. Baasii AI kanaanii AI kana akka gaaffii maatii gaafattan barbaadu. Okay? Akka baayoloojii gaafattan barbaadu. Okay? AI kanaan qarshii akka hojjettan barbaada. AI kanaan ogummaa akka barattan barbaada guys. Gaaffii baayoloojii maatii gaafachuudhaaf ChatGPT hin ga'a. AI'n kun garuu hojiidhaaf keessumaa iskilii barachuudhaaf, okay, ogummaa barachuudhaaf AI baay'ee bu'uura ta'e. Dhugaan isiniin jira AI'n kun kliikii tokkoon websaayitii hojjeta. Kliikii tokkoon mobile app hojjeta. Kliikii tokkoon game hojjeta guys. So akkaataatti AI kana fayyadamuudhaan beekumsa koodingii tokko malee prompt duwwaa barreessuudhaan mobile app itti hojjettan, websaayitii gurguramuu danda'u hojjettan, portfolio hojjettanii qarshiitti argattan. Okay, AI kasi sinitti mara guys. AI kun Clauid AI jedhama. AI aga ammaatti ba'an hundi isaanii jiru walitti dabalamanii amma AI kan ga'an. Paartii serious ta'een AI kana gadi fageenyaan as gubbaatti ilaaltu jechuudha. Part 1, Part 2, Part 3 jennee akkaataa AI kana fayyadamuudhaan qarshiitti hojjettan, ogummaatti barattan wal wajjin baranna. So paartii har'aatiin AI kana fayyadamuudhaan akkaataatti PDF hojjettan, PowerPoint hojjettan akkasumallee websaayitii hojjettan wal wajjin dalachuudha. Wanti irraa eegamu maatii kanatti makamuudha. Subscribe gochuudha akkasumallee viidiyoo kana like share gochuudha jechuudha. Gara viidiyootti haa dabarru. Dursanii VPN Fishphone jedhamtu kana jechuudha. VPN Fishphone jedhamtu kana connect gootu jechuudha. Linkii isaa Telegram channel kurasni fankaa jechuudha. Kanaan booddee biyya isaa immoo Spain gubbaa keessu linkii isaa sanii fankaa Telegram kurra jira fudhachuu dandeessu. Kanaan booddee as keessaa baanee yaa akkuma beekamu Chrome gubbaa seenna. Chrome gubbaa seennee Clauid AI jennee search goona jechuudha. Okay. Bilbila gubbaattis tokkumadha. Bilbila gubbaattis fayyadamuu dandeessu. So Clauid AI kana fakkaata. Click gootu jechuudha guys. Kanaan booddee emailii keessaniin Google account keessaniin connect gootu jechuudha. So akkuma agartan kanaan click gootanii connect gootu. Kanaan booddee kanatti sin baasa jechuudha. Kanaan booddee kana warreen kana lamaan jechuudha. Right gootu jechuudha warreen kana lamaan. Kanaan booddee create account gootu jechuudha. Kanaan booddee iddoo kanatti guyyaa dhaloota keessanii guyyaa dhalattan gootu jechuudha. Firiin jira, Proon jira, akkasumallee Maxin jira jechuudha. Nuti amma free barbaadna waan ta'eef free click gootu jechuudha. So warreen kana yoo barbaadan buufadhaa. Okay, install godhatu jechuudha. Warreen kana yoo barbaadan install godhatu jechuudha. Download for Windows tan yoo barbaadan godhachuu dandeessu. Yoo barbaadan immoo skip gootu jechuudha. Okay, yoo barbaadan skip gootu, yoo barbaadan immoo download for Windows gootu jechuudha. Ammaaf skip godha. Iddoo kanatti maqaa keessan yoo barbaadan Claudiin waan itti waamuu danda'u jechuudha. Claudiin waan itti waamu maqaa keessan iddoo kanatti barreessaa yoo barbaadan naati jedheen barreessaanii waa'ee keessan akkasumallee waan maal jechuu akka barbaadan iddoo kanatti dhaabtu jechuudha. Waa'ee keessanii fi maal jechuu akka barbaadan jechuudha. Okay, yoo barbaadan immoo skip gochuu dandeessu. Yoo barbaadan dhiisuu dandeessu. Yoo akkasumas waa'ee keessan iddoo kanatti barreessaa fi barataa akka taatan maal jechuu akka barbaadan yoo barbaadan immoo skip gootu jechuudha. Egaa kanaan booddee gara chaatii yookiin immoo interface isaatti sin baasa jechuudha. Egaa interface isaa kana fakkaata. Waaw baay'ee bareeda. ChatGPT faana akka tokkumadha. Baay'ee garaagarummaa qabu.
garuu wanti adda godhu yoo jiraate interfeesiin isaa ChatGPT fakkaatu malee jechuudha. Hojiin isaa completely ChatGPT irraa adda guys. Websaayitiin hojjeta, applicationin hojjeta, geemiin hojjeta. Okay, PowerPoint baay'ee professional ta'e, PDF baay'ee professional ta'e qopheessa. Okay, kan baay'ee garame immoo portfolio qopheessuu danda'a guys. Fakkeenyaaf hojii keessan gubbaatti CV professional ta'e qopheessuu danda'a jechuudha. Keessumaa barattootaaf projektii baay'ee advanced ta'e jechuudha hojjechuu danda'a jechuudha. AI amma irratti baay'ee caala. AI baay'ee powerful ta'edha guys. Akkaataa itti hojjettan guutummaa isaa isinitti agarsiisa. Wanti isinirraa eegamu viidiyoo kana haga dhumaatti ilaaluu qofa jechuudha. Projektii gaariitiin hojjenna, portfolio hojjenna, geemiin hojjenna, websaayitiin hojjenna. Waa baay'ee barattu namoonni AI irratti namoonni tech irratti ibaawuu barbaadanii AI kun baay'ee isin gargaara jechuudha. So akkaataa itti AI kana fayyadamtan isinitti agarsiisa. Let's go guys. PowerPoint yookiin immoo PPT mi'a qopheessinu guys. Okay? Boru presentation qaba. So projektii kanaaf PowerPoint mi'a qopheessinu. PowerPoint baay'ee attractive ta'e baay'ee bareedaa ta'e kan qopheessu abdiin qaba. Yoo ta'u ta'es edit goona jechuudha. Qopheessaa jira jechuudha. Haala argitan kanaan qopheessaa jira. Iski PowerPoint maal akka ilaaltu jechuudha. Wow. Wow. Dhugaa PowerPoint akkasii argan beekoni AI baay'ee fayyadamaan ture jechuudha. PowerPoint qopheessuudhaaf garuu PowerPoint akkasii argan beeku jechuudha. Editoriin kamiyyuu PowerPoint akkasii qopheessuu hin danda'u jechuudha. Akkasumallee ChatGPTnis ta'e, Gemini's ta'e, Grok's ta'e PowerPoint akkasii qopheessuu hin danda'an jechuudha. Even PowerPoint mootii qopheessuu hin danda'an. So AI kun akkuma agartan kanatti PowerPoint akkasii qopheessaa jechuudha guys. So PowerPoint haala kanaan haala argitan kanaan qopheeffatu jechuudha guys. Mee abuufannu kun buusaa jira jechuudha. No buuseera, na buuseera. Click godheen bana jechuudha. AI kamiyyuu PowerPoint akkasii qopheessuu hin danda'u guys. Even PowerPoint jechuudha PDFs ta'e PowerPoint haala kanaan qopheessan kaampaanii garaagaraatti namoota garaagaraatti gurgurachuu dandeessu jechuudha. Qarshii hojjechuudhaaf illee okay, qarshii illee hojjettanii gabii keessan guddifachuu dandeessu jechuudha guys. Okay, fakkeenyaaf Upwork yookiin immoo Fiverr gubbaatti namoonni PowerPoint qopheessuudhaan okay, projektii hojjechuudhaan bakka simple task warreen jedhaman kana hojjechuudhaan namoonni qarshii argatan baay'ee jira jechuudha. So isinillee haala AI kana fayyadamuudhaan hojii taaskii akkasii jechuudha hojjettanii namoota irraa galii argachuu dandeessu jechuudha. PowerPoint akkasii qopheessuudhaaf otoo nan qopheessa jedhee sa'aatiin 5 fi 6 sa'aatiin 4 nan ga'u guys. PDFs yoo barbaadan PDFs keessumaa dokumentii garaagaraatiif PDFs haala kanaan qopheessuu dandeessu jechuudha. Amma immoo websaayitii hojjenna. So promptii xaafuudhaaf promptii ariiftee barreessuudhaaf ChatGPT gubbaadhaan jechuudha guys. ChatGPT gubbaadhaan promptii ariiftee promptii websaayitii kanaaf promptii gaarii ta'e ChatGPT gubbaa deemetan xaafa jechuudha. Isinis haala kanaan ChatGPT gubbaa deemuudhaan promptii barreeffadha. So ani xaafeen jira iddoo kanatti pasting godha jechuudha. Qopheesseen jira waan ta'eef pasting godha jechuudha. Qopheesseen jira already jechuudha. YouTube channel kootiifan websaayitii jechuu barbaade. So haala isaa kun iddoo kanatti itti himeen jira. Koorsiiwwan garaagaraa kan barsiisu as gubbaatti itti himeen jira jechuudha. So promptii naaf xaafeen jireen jechuudha. So haala agartaniin kun promptii baay'ee gaarii ta'e. Okay, ChatGPT'n ka promptii xaafuu irratti baay'ee gaariidha. Barreeffama irratti baay'ee gaariidha ChatGPT'n. Kanaasii koppii godheetan gara Clauid deemuudhaan paste godhee ittuma jechuudha bakka already. So kanaasii koppii godha. Kanaan caala gara Clauid deemuudhaan gaaffii koo gaafadha jechuudha kunoo. Clauid iddoo ammaatti jechuudha. Iddoo ammaatti deebi'uudhaan paste godheen gaafadha jechuudha. Paste agoonume. So kunooti jechuudha bakka kun promptii kooti jechuudha. Clauid'n websaayitii baay'ee ariifii ta'e, websaayitii baay'ee professional ta'e akka naaf qopheessu websaayitii qopheessuu irratti baay'ee gaarii waan ta'eef jechuudha Clauid'n jechuudha. Egaa hojjechaa jira jechuudha kunoo hojjechaa jira websaayitii baay'ee professional ta'e. Wow guys, websaayitii akkasii websaayitii baay'ee professional ta'e kunoo haala agartan kanaan websaayitii akkasii YouTube kootiif
website akkasii jechuudha. Website bareedaa akkasii naaf hojjetu jira jechuudha guys. So edit gochuu barbaachises edit godheetan kanaan booddee asii download gootu iski haabannume haabannu waan fakkaatu haabannu click godhaan banan jechuudha. Wow guys, so website akkasii website baay'ee ariifii ta'e haala argitan kanaan click tokko duwwaan jechuudha naaf hojjetu jira jechuudha guys. Kun ka Clauid AI maal akka ta'e guys, Clauid AI maal akka ta'e just bakka baay'ee powerful akka ta'e AI baay'ee powerful akka ta'e asirraa hubattu jechuudha guys. So kun koorsiiwwan kennaman gara fuulduraatti koorsiiwwan akkasii koorsiiwwan kennamanii as gubbaa jiru jechuudha kunoo. So dhugaa dubbachuudhaaf website akkasii hojjechuudhaaf ji'a tokko torbee lama jechuudha kan isinitti fudhatu. Akkuma agartan garuu kliikii tokkoon website akkasii hojjetan jira jechuudha. Yoo wanti anatti tolu jiraate edit gochuu danda'a jechuudha. Promptii barreessuu qofaanii websiteewwan akkasii hojjechuu dandeessu jechuudha. Okay, so kanas sin gorsu maal jechuudhaani AI fayyadamuu seeraan beekaa. Ogummaa qabdan, energy qabdan AI walitti hidhadhaa guys. Paartiiwwan dhufan gubbaatti immoo akkaataatti akkamitti akka client argattan, okay, akkamitti akka launch gootan wajjin ilaala jechuudha. Viidiyoo kana irratti engagementiin keessan gaarii yoo ta'e viidiyoo dhufuun akkaataatti website akkasitti hojjettan, akkaataatti geemii hojjettan, akkaataatti aappii hojjettanii akkasumallee akkaataatti portfolio CV hojjettanii gurgurtan viidiyoo gaarii ta'e detail jechuudha siniif hojjedha. So akka salphaa ta'etti akkaataatti AI kana fayyadamuun hojii hojjettan hojii hojjettan siniif hojjedha jechuudha. Viidiyoon kun akka siniif hojjetan barbaadu yoo ta'e comment box irratti na barreessaa. Okay, engagementiin keessan gaariin ta'u yoo ta'e akkasumaan hojjedhu. Garuu engagementiin gaarii yoo jiraate akkaataatti AI kan fayyadamuudhaan dhugumaan qarshiitti hojjettan, website hojjechuudhaan, aappii hojjechuudhaan, portfolio hojjechuudhaan qarshiitti jijjiiruu dandeessan siniif hojjedha jechuudha guys. Hirmaannaan keessan xiqqaa yoo ta'e akkasumaan dadhabee hojjedhu jechuudha. Akkasumallee viidiyoo kana like share godha. Maatii kanaaf immoo haaraa yoo taatan subscribe godha. Teknooloojii barachuudhaaf, AI barachuudhaaf, hojii online business hojjechuudhaaf iddoo sirrii jirtu like share godha. Akkasumallee skill hedduu wajjin baranna. Maatii kanatti immoo makamaa horaa bula.